Nageenyi haa dursu daawwattoota OMN kabajamoo oduu guyyaa kanaa qopheeffanneen isinitti himaa oduu dursuun hangafoota odoom. Uummanni Oromoo gaafiiwwan gurguddoo magaalota Finfinnee fi Dirree Dhawaa ilaalchisee qabu gaafataa ture ammas itti fufeetii jira. Mootummaan marii biyyaalessaatti yoo dhugumaan jiraatee dhimma magaalaa Jijjigaa mariif akka dhiyeessu gaafatameetii jira. Aggaammi amma Oromiyaa diiguu dhufe qolachuuf mariin Oromoo dhimma akkaan murteessaadha jedhan Dr. Bayaana Sobaa. Gamtaan mormitoota lama adeemsa marii biyyaalessaa Itoophiyaa mootummaadhaan kan qindaa'ee fi fudhatama kan hin qabnedha jedhan. Kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti rakkoon daandii hammaatuun uummanni sochiif danqamee akka jiru ibsameetii jira. Qabsaa'onni gameeyyiin qabsoo Oromoo Meejar Abbabaa Gabra Maariyaamii fi Haajii Leellisoo Kaa'oo du'aan addunyaa kanarraa boqotaniitii jiru. Gareen sochii Huutii kan Yemanii fi Iraaniin deeggaramu adoolessaa 22-23 bara 2026 galaana diimaa keessatti dooniiwwan fe'umsaa boba'aa Saa'udii qaban lama irratti haleellaa misaa'ilaa fi diroonii raawwachuu isaa beeksisiitii jira. Daawwattoota OMN kabajamoo kun hangafoota oduutii ammoo bal'innaan. Miidiyaa sabaa dunkurfaamaa OMN abdiin uummata suuma. Baga hundeeffama Osfaanaa waggaa 30ffaa geessan jechaa carraa addaa guyyaan carra qabeessi abbaa carraa nama taasisaa Osfaanaa. Feestivaala Federeeshinii Ispoortii Oromoo Ameerikaa kaabaa Osfaanaan adoolessa 1 hanga 8 bara 2026 Minisootatti adeemsifamu irratti OMN carraa addaa qabatee dhufaa jira. Akka mammaaksi Oromtichaa jedhu dhakaa tokkoon simbira lamaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork Osfaanaa bara 2026 Minisootatti argame uwwisa guutuu taasisuu fi carraawwan galii isaa guddisan qabatee dhiyaatuuf qophii hunda xumuree jira. Bulchiinsi OMN Koree deeggarsaa OMN idil addunyaa hooggantoota Osfaanaa qindeessitoota sagantichaa fi hawaasa Minisootaa waliin ta'uun miidhagina Osfaanaaf hojjetaa jira. Waltajjii Osfaanaa bara 2026 irratti OMN dukkaana dhaabbatee harka tokkoon tamsaasa qophiilee Osfaanaa harka biraatiin meeshaalee qaqqaalii hawaasni gatii salphaan argachuu danda'an dhiyeessuun galii dhaabbatichaa guddisuuf karoorsee itti deemaa jira. OMN madda galii isaa argamsiisu meeshaalee qaqqaalii akka iPhone 17 Pro Max, Apple iPad S gastiis, sa'aatii harkaa Apple Watch fi AirPods Pro 3 fi kanneen biroo qopheessee abbaa carraa ta'aa jedhaa jira. OMN meeshaalee qaqqaalii dhiyeesse keessaa abbaa carraa tokkoffaa iPhone 17 Pro Max yoo badhaasu abbaa carraa lammaffaa Apple Watch abbaa carraa sadaffaa Apple iPad abbaa badhaasa afuraffaa AirPods Pro 3 dha. Abbootiin qabeenyaa fi biizinasii tajaajila keessan beeksifadha. Hirmaattonni Osfaanaa gara dukkaana OMN gortanii carraa keessan yaaluu fi meeshaalee OMN dhiyeesse bitachuun OMN deeggaraa yoo jennu kabajaa onneerraa maddeeni. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanaan qunnamuu dandeessu. Osfaanaa bara 2026 OMN dhugaa uummataa karaa dhugaa qofaan. Miidiyaa sabaa dunkurfaamaa OMN abdiin uummata suuma. Uummanni Oromoo magaalaa Finfinnee ilaalchisee gaafiin barootaaf gaafataa ture akka deebi'uuf gaafatu irratti argama. Magaalaan Finfinnee dachee Oromooti, seeraanis seenaanis kan Oromooti, saffisaan Oromiyaa jalatti buluu qabdi. Magaalaa kana mootummaan federaalaa teessoo godhatee waan fayyadamuuf Oromiyaaf faayidaa addaa mirkaneessuu qaba. Mootummaan federaalaa sababa magaalaa Finfinnee teessoo godhateef naannoo Oromiyaatiif kafaluu qaba. Afaan hojii waajjira mootummaa magaalattii afaan Oromoo akka ta'uu qabu. Daangaan magaalattii
bakka duriitti akka deebi'u qabiyyeen magaalaa Finfinnee sirriin hektaara 21,000 yoo ta'u yeroo ammaa kana lafa babal'ifannaa seeraan alaatiin qabatteen qabiyyeen magaalattii hektaara 54,000 ga'ee jira. Lafti seeraan alaa qabamee shaggar jalatti akka deebi'u kanneen jedhanidha. Moggaafni iddoowwan magaalaa Finfinnee sababa dhiibbaa siyaasaa barootaaf tureen jijjiiramee moggaasa isaanii ganamaa kanneen dachee Oromoo ibsanitti akka deebi'an uummanni Oromoo gaafataatii jira. Komishiiniin marii biyyaalessaa ammoo magaalaa Finfinnee ilaalchisee furmaatawwan 4 dhiyeessiitii jira. Magaalaa ofiin of bulchituu qaama mootummaa federaalaa, mootummaa naannoo walabaa, qaama Oromiyaa ta'uu kan jedhutu dhiyaate. Moggaafni iddoowwan magaalaa Finfinnee garagaraas akka jijjiiramu yaadni dhiyaateetii jira. Moggaasni komishiinichi jedhu garuu ifaa miti. Dhimmi faayidaa addaa Oromiyaan Finfinnee irraa argattu afaan hojii mootummaa bulchiinsa magaalattis mariif dhiyaateetii jira. Bifuma wal fakkaatuun magaalaa Dirree Dhawaa ilaalchisee uummanni Oromoo gaafii barootaaf ture qaba. Magaalaan dachee Oromiyaa waan taatee magaalattiin Oromiyaa jalatti akka deebituuf gaafataatii jira. Afaan hojii waajjiraalee mootummaa magaalattiin akka naannoo Oromiyaa afaan Oromoo akka ta'u komishiiniin marii biyyaalessaa dhimma magaalaa Dirree Dhawaa ilaalchisee furmaatawwan 3 dhiyeessiitii jira. Magaalaa ofiin of bulchituu qaama mootummaa federaalaa, mootummaa naannoo walabaa ta'uu kan jedhantu dhiyaate. Haalli bulchiinsaa gara fuulduraa bakka bu'iinsi jiraattotaa hariiroo naannolee Oromiyaa fi Sumaalee waliin qabdoo kanneen jedhan mariif dhiyaachuus ibsameetii jira. Uummanni Oromoo magaalaa Dirree Dhawaa akka magaalaa isaatti ilaalaa Oromiyaa jalattis akka deebitu gaafataatii jira. Dhimmi magaalaa Dirree Dhawaa naannoo Sumaalee kallattiin waan ilaallatu hin qabu jechuun falma uummanni Oromoo. Inumaa dhimmi magaalaa Jijjigaa kan naannoon Sumaalee ergisaan teessoo godhatee achiin hambifatee akka furmaata argatu gaafataa jira uummanni Oromoo. Mootummaan marii biyyaalessaatti yoo dhugumaan jiraate dhimma magaalaa Jijjigaa mariif akka dhiyeessu gaafatame. Uummanni Oromoo magaalaan Jijjigaa shiraan irraa fudhatamee akka deebi'uuf barbaadaa jira. Magaalattiin Oromiyaa jalatti akka deebitu kan gaafatu uummanni Oromoo magaalaan Jijjigaa dachee Oromooti. Yeroo ce'umsaa bara 1983 magaalaan Jijjigaa qaama Oromiyaa akka taate mirkanaa'e. Naannoon Sumaalee magaalaa bu'uuraalee misoomaa guutuu qabdu kan mootummaa naannootiif teessoo ta'uu danda'u yeroo sanam dhabnaan yeroo ergisaan Jijjigaa akka fayyadamu hayyamameef jedha. Hangasitti magaalaa Goodeetti misooma bu'uuraa jabeeffatee Jijjigaa gadhiisee booda gara Goodee akka deemu waliigalamus yaadachiisa. Mootummaan naannoo Sumaalee garuu carraa ergisaa kennameef fayyadamee malaammalteedhaan Jijjigatti hafe. Mariin biyyaalessaa yoo dhugaan rakkoo kana furuuf deemu ta'e dhimma magaalaa Jijjigaa mariitti dhiyeessuun haqni Oromoo deebi'uu qaba jedha uummanni Oromoo. Afaan hojii waajjiraalee mootummaa magaalattii akkuma naannoo Oromiyaa afaan Oromoo akka ta'us gaafata uummanni Oromoo. Komishiiniin marii biyyaalessaa ammoo dhimma magaalaa Jijjigaa ilaalchisee waan tokko hin jenne. Aggaammi amma Oromiyaa diiguuf dhufe qolachuu mariin Oromoo dhimma akka murteessaadha jedhan Dr. Bayaana Sobaa. Nuti dhimma keenya osoo gar tokkotti hin deebifatin jirra. Amma akka mul'atutti akkamitti humna taanaa, akkamitti ijaaramnaa, akkamitti waliigaltee dhabnee deebifanna jechuu irraa baay'ee walitti wacutu jira jedhan. Kun diinaaf gammachuudha, Oromoof ammoo qalbii nama cabsa kan jedhan Dr. Bayaana Sobaa. Oromoon dhugumatti mirga Oromootti amanuu sababa itti wal dhabuuf akka hin qabne dubbatu. Marii sabaa qopheeffachuu qabaachuu fi mari'achuun hojii irra oolfachuun dhimma akka murteessaa ta'uu dubbataniiti jiru. Gaafiin nutuu Oromiyaan marii saba Oromiyaa guutuu godhachuu qabnaa jiru kan ka'e kun sirriidha. Nutuu dhimma keenya gar tokkotti hin deeffatin jirra. Amma akka mul'atutti akkamitti humna taanaa, akkamitti jaaramnaa, akkamitti waliigaltee dhabne deeffannaa, institutionalization akkamitti jaaramnee humna taana jechuurra baay'ee walitti wacuutu jira. Kun diinaaf gammachuudha. Oromoodhaaf ammoo qalbii nama cabsa. Kanaaf furmaanni kana obboleeyyan koo Oromoon dhugumatti mirga Oromootti amanu, mirga hiree murteeffannaa Oromootti amanu, Oromoon nutis nama kabajaa nu maltu addunyaa keessatti qabaachuu qabna, hiree keenya murteeffachuu qabna, abbaa biyya teenyaa Oromiyaa ta'uu qabna. Waan akkasii jennee amannu
sababa itti wal dhabnuuf hin qabnu. Marii keenya marii sabaa qopheeffachuun qabaachuu fi consensus mariin waliigaltee akka sabaatti uummachuudhaaf yoo mari'anne wanti waliigalle hundi itti amanee hojiirra oofannaa jechuudha. Kuni ajandaa hayyoota warra ja'amnu qofaa miti, ajandaa saba guutuu ta'uu qaba. Ajandaa jalqabaa for that matter, the first priority. Kan biraa dajanii gaafii jettettiin deebi'a. Warri OPDOtu gaafa qeerrooni wayyaanii gara galchitee isaanis garana deebi'an sanii gaafii Oromoo hunda takka takkaan deebifnaa jedhanii baresee lafa kaatan. Murtii isaanii jimmatti godhan dubbiseen ture. Kan nama gammachiisu ture. Abiy waan san hunda ingate. Completely. Gaafii waa'ee qorree qeerroo meeqa ajjeese obboleeyyan koo. So Abiyyi waan san haqe. Warri gaafa san OPDO keessa taa'ee waan san wajji murteesse. Kadirree ba'ee Abiyyiroo dhaabbate. Maybe very few. Tokko lama yoo jenne malee hin jiru. So sun irraanfatame jechuufan jedhe. Oromoon ni ganame. Warraaqsi Oromoo sun warraaqsi qeerroo fi qarreen kumaataman itti wareegaman. Oromoon addunyaatti itti beekame sun hin hatame. Hatameet wareegamni Oromoo sun eenyutti kenname? Impaayera Itoophiyaa dullachii deebisuudhaaf Abiyyi dhimma itti ba'e. Warri qeerroo warra qeerroo dhaqee United Nationsitti qeerroodhaan shororkeessaa je'eetu warri akka Gimboot 7 warra akka hundi deebanii fira Abiyyi tahanii Abiyyi wajjin kunoo kana godhaa jiran. The injustice, the betrayal, haqa keenya dhabamsiisuu fi Oromoo ganuun nu duratti kunoo mul'ataa jira. Amma akka Dr. Bayaan jedhutti ajandaan guddaa Oromoo xinnaa guddaa dhaabbilee siyaasaa hayyoota osoo addaan hin baasin marii Oromoon ofii fi Oromiyaa fi Oromoo tiksuudhaa fi yookiin baraaruudhaa fi marii Oromootu barbaachisa balbala cufannee kan jedhudha. Galatoomi Dr. Bayaan kan jedhame erga federeeshinii keessa turuun dhiibbaa nutti uume biyya walabaa ummachuu hin wayyu kan maal yaada maaliif qabda kan jedhu. Galatoom. Lammaffaani marii hayyootaa qopheessitanii simaayyoo akka egzaampiliitti kaasanii akka ogeessa seeraa tokkotti heera mootummaa Oromiyaa maaliif hin qopheessine kan jedhudha. Galatoom. Well, laala federeeshin jedhamu kana bara nuti hin filanne Oromoo. Federeeshin kun biyyattiin wayyaaneen gaafa impaayera Itoophiyaatti mataa taate federaal siistemii bulchinaa jettee yaaduma dhugaa dubbachuudhaaf aabaa irraa maddeen chaartara irraa maddeen federeeshin san labsuun tarkaanfii sirriitii just move in the right direction jenne malee Oromoon federeeshin Itoophiyaa keessa jira bulajee hin filanne sagalee hin laanne garuu tarkaanfii sirriitii kan jiru kaane taakka lammata fuulduratti illee federeeshin kana deebifnaa jennee miti kan qabsoofnu mirga hiree murteeffannaa keenya dhugoomfannaa jennee qabsoofnu. Mirgi hiree murteeffannaa hiikkaan tokko guddaansaa Oromoon walaba taatee mootummaa isaa jaaratee sabni Oromoo addunyaa keessatti iddoo isaa made qabaachuudha. Filmaata biraa irra nuu wayyaa jennes it is our choice. Anaaf ammoo sababoota asii gadiitiif impaayerri Itoophiyaa hin fooyya'u, impaayerri Itoophiyaa reformed hin tahu nan ibsa. Oromoon nuti biyya keenya jaarachuudhaaf ajandaan Oromiyaa walaba jaarachuu yoomillee caalaa amma dhugaa ta'e gaafa dhaabaa'uun dhaabbatu yaada ture. It was just an objective. Kasaba barsaa turre saba 70 jalqabne amma immoo
wajjin buluunu haalan danda'amne keessa geenye jirra. Yeroo kanatti ajandaan Oromoon itti walii galuu qabu Oromiyaa walaba jaarachuutu sirrii jee dhaabbachuu qaba. So dubbiin keenya xaxamaadha, kompleksiidha. Rakkoo jirtu akka jirtutti hubannee qabsoo kanaaf gitu gochuu qofaan nu baasa. Gamtaan mormitoota lamaa deemsa marii biyyaalessaa Itoophiyaa mootummaadhaan kan qindaa'ee fi fudhatama kan hin qabnedha jedhan. Gamtaan paartiilee mormitoota Itoophiyaa Corporate for Victory and Transition jedhamu marii biyyaalessaa kana marii fakkeessii jechuun kan dhiyeesse yoo ta'u rakkoo siyaasaa fi qaawwa nageenyaa Itoophiyaa isa gadi fagoo ta'e furuu kan hin dandeenye ta'uu ibse. Dhiyeenyattis paartiilee mormitootaa fi gareen hidhattootaa ce'umsa siyaasaa uumuudhaaf tumsa isaanii akka cimsan waamicha dhiyeessuun isaanii gabaafameeti. Gamtaan kun mariin biyyaalessaa meeshaa nagaatiin walitti bu'iinsa furuu fi ce'umsa siyaasaatiif uumamuudha sadarkaa addunyaatti kan beekamu yoo ta'e illee adeemsi Itoophiyaa keessatti geggeeffamaa jiru kun sadarkaa addunyaa kan hin gunne ta'uun gareewwan hidhattootaa ijoo ta'an kan dhabsiise fudhatama uummata bal'aa kan hin qabnee fi marii ce'umsa siyaasaa irratti godhamu kan dhabsiise ta'uu isaati jedhe. Mariin biyyaalessaa kun sadarkaa addunyaa kan hin gunne biyya kana qilee keessa jirtu keessaa kan hin baasne waraana kan hin hambisnee fi ce'umsa siyaasaa fiduu kan hin dandeenyedha jedhe. Gamtaan kun komishinii marii biyyaalessaa ajandaawwan paartii badhaadhinaatiif caalatti mijatan qofa duratti fooyyessuudhaan falaasama siyaasaa biyyattii isa ijoo ta'e akka dagatu godhee jira jechuun yakkeetii jira. Itoophiyaan Corporate for Victory and Transition paartiilee siyaasaa mormitootaa tumsaa fi tokkummaa isaanii akka cimsan waamicha dhiyeessuun gareewwan hidhattootaa mootummaa wajjin lolaa jiran garuu garaagartee keessoo isaanii furatanii carraaqqii isaanii akka qindeessan gaafateetii jira. Gabaasichi akkasumas warreen sochii naannoo irratti gahee qabanii fi kan idil addunyaa mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa gochuudhaan imaammata waraanaa dhiisuudhaan gara marii dhugaatti akka dhufu akka taasisan gaafateetii jira. Daandiin cirrachaa konkolaataan uummata fe'u irra deddeebi'uu godina Shawaa Kibba Lixaanaa Wanciitti argamu rakkoo hamaa keessa jiraachuu jiraattonni himan. Bakki addaa daandii kana Waraaboo Maasii akka jedhamu ibsameetii jira. Bakki kun haroo ikooturizimii Wancii irraa kiiloomeetira qubaan lakkaa'amu irratti argama. Daandiin kun garmalee manca'uu kan himan jiraattonni konkolaataan uummata deddeebisu kanumarra akka deebi'u dubbataniitii jiru. Naannoon suni gaarreeniin kan marfame ta'uu fi daandiin suni akka kanaan kan manca'ee konkolaataan deemu balaaf kan saaxilu ta'uu himaniitii jiru. Qaamni dhimmi ilaallatu furmaata akka kennuufis gaafataniitii jiru. Oduma wal qabateen godina Iluu Abbaa Booraa aanaa Algeessachii keessatti daandii dhabuun uummanni rakkoo jabduu keessa jiraachuu himata. Jiraattonni OMN dubbise daandiin hin jiru. Laggeen riiqicha hin qabanii uummanni rakkoo hamaaf saaxilamee jira jedhan. Karaan bahanii galan akka dhabame kan himan jiraattonni sababa laggeen riiqicha hin qabneef gandoonni walirraa cituu dubbatu. Nama dhukkubsatee fi dubartii ciniinsifattee karaan dhaabbata fayyaatiin gan hin jiru jedhan. Rakkoo kana qaama dhimmi ilaallatutti irra deddeebiin himatanii furmaata akka dhaban ibsaniitii jiru. Qabsaa'ota buleeyyii Oromoo keessaa tokko kan ta'an Meejar Abbabaa Gabra Maariyaam du'aan addunyaa kanarraa boqotaniitii jiru. Jeneraal Taaddasaa Birroo, Koloneel Haayiluu Raggaasaa, Dajjaazmaach Kabbadaa Buzuunesh fa'aa waliin bara 1974 qabsoo Oromootti kan makaman Meejar Abbabaan qabsoo Oromoo keessatti nama gumaacha olaanaa qaban akka ta'an seenaan isaanii dubbata. Qabsoo sana keessatti Jeneraal Taaddasaa Birroo fi Koloneel Haayiluu Raggaasaa harka diinaatti kufanii yoo wareegaman Meejar Abbabaa Gabra Maariyaam aarsaa hedduu akka kafalanii fi dararaa hamaa akka argan ibsameetii jira. Sana booda gara Suudaan baqatuun gara Ameerikaa akka imalan ibsameetii jira. Bara 1940 kan dhalatan Meejar Abbabaan kaleessa adoolessa 22 bara 2026 biyya Ameerikaatti du'aan addunyaa kanarraa boqotaniitii jiru. Qabsaa Oromoo fi miseensi buleessi Abbaa Haaji Leellisoo Kaawoo Warjii adoolessa 21 bara 2026 du'aan addunyaa tanarraa boqotanii. Haaji Leellisoo Kaawoo Warjii qabsaa buleessa hayyuu Oromoo haftee qabsaa'ota ganamaa maanguddoo argaa dhageettii ta'uu isaanii seenaan isaanii ragaa baha. Haaji Leellisoon bara 1916 akka lakkoofsa Itoophiyaatti abbaa isaanii obbo Kaawoo Warjii fi haadha isaanii aadde Bukuu Jiloo Boroorraa kibba bahaa Oromiyaa godina Arsii Ona Xiyyoo ganda Gooraa Kiyyoo yookaan Wanjii Gooraa
irratti dhalatanii Haaji Leellisoon bu'uureessitoota waldaa Maccaa Tuulamaa akkasumas bu'uureessitoota adda bilisummaa Oromoo keessaa isaan tokko turani. Haaji Leellisoo kaayoo qabsaa'ota akka Koloneel Alamoo Qixxeessaa, Jeneraal Taaddasaa Birruu fi gootota kanneen biroo waliin warra tokkummaa Oromoof doddotaa yookaan dheeraa irratti warra qalma tokko kiristaanaaf islaamaan osoo adda hin ba'in waliin nyaatanii Oromoof dirree tokkummaa saaqoon warra shira diinaa awwaalanii utubaa tokkummaa ijaaranidha. Haaji Leellisoon bara 1991 bara chaartaraa waajjira Abbaa Gullalleetti maanguddoota konyaa kibba bahaa turan kanneen akka Haaji Biiftuu Fayyisoo, Waancaa Arshii, Haaji Saaddoo Shuuqaa, Ladeertasii Imratuu Gammachuu, Jaalnadhii Gammadaa fi guutamaa hawaas waliin ta'uun hojii qabsoo Oromoo irratti mari'achuu karoorsoo fi qabsichaaf aarsaa guddaa kafalan keessaa tokko turan jechuun ABO'n ibsa baaseen ibseetii jira. Yeroo ABO'n dhiibamee mootummaa ce'umsaa keessaa bahetti of kenniinsaa fi kutannoo qabuun Haaji Leellisoon ABO waliin dirree kibba bahaatti sochii qabsoo hidhannoon finiinsaa turuu isaanii ABO'n ibseetii jira. Qabsaan gameessi kun hanga gaafa lubbuun darbaniitti siidaa tokkummaa Oromoo ta'uun uummata Oromoo gidduutti tokkummaa uumaa turuu isaanii ibseetii jira. oduu maddeen alaarraa argannetti yoo ceenu gareen sochii Huutii kan Yamanii fi Iraaniin deeggaramu adoolessa 22-23 bara 2026 galaana diimaa keessatti dooniiwwan fe'umsa boba'aa alaabaa Saa'udii qaban lama irratti haleellaa misaa'ilaa fi diroonii raawwachuu isaa beeksise. Kunis daandii bishaanii tarsiimoo ta'e kanarratti sodaa sochii dooniiwwan galaanaarraa qabu caalatti jabeesseetii jira. Dubbi himaa waraana Huutii Yahyaa Saaree akka beeksisetti gareen kun dooniiwwan fe'umsa boba'aa Ensiiliyaa fi Laayilaa jedhaman irratti misaa'ila ammayyaa fi dirooniidhaan haleellaa raawwatee jira jedhe. Qondaaltonni Saa'udii fi maddeen daandii bishaanii akka mirkaneessanitti dooniin Ensiiliyaa bishaanota Saa'udii dhiyootti Yaa'al Shuqeeqee irraa gara kibba lixaatti maayilii galaanaa 70 fi bu'uura doonii Jiizaanitti dhiyeenyaa irratti rukutamte. Dooniin kun dhoo'insa sanaan booda fuuldura isaatiin ibiddi kan itti qabate yoo ta'u sagalee iyya gargaarsaa dabarsiteetii jirti. Miidhaan namoota irratti ga'e garuu hanga ammaatti hin gabaafamne. Gareen Huutii doonii Laayilaa jedhamtu rukutuu isaanii kan dubbatan yoo ta'u haleellaan gabaafame kun garuu qaama walabaa ta'een ammaayyuu hin mirkanoofne. Haleellaawwan kunniin yeroo sakatta'iinsii fi dhiibbaan sochii dooniiwwanii galaana diimaa keessatti jabaachaa dhufetti uumame. Akka gabaasa Rooyitersitti dooniiwwan fe'umsaa boba'aa 5 daandii bishaanii Baab El Mandab keessa darbu sodaachuun roobii kaleessaa kallattii isaanii kan jijjiirratan yoo ta'u dooniiwwan boba'aa Saa'udii gara Chaayinaa fi Indiyaatti fe'an sadees kibxata darbee gara duubaatti deebi'aniitii jiru. Taateewwan kunneen sodaawwan Huutii sochii dooniiwwan galaanaa hidhata Saa'udii qaban irratti caalatti kan jabeessan ta'uun tasgabbii galaana diimaa fi qixa daandii bishaanii Baab El Mandab irratti yaaddoo guddaa uumaniiru. Kunis walitti bu'iinsa naannichaa kan Iraanii fi Ameerikaa dabalatu waliin wal qabatee caalatti wal xaxaa jira. Dhiibbaan kun gurgurtaa boba'aa Saa'udii irratti dhiibbaa geessisaa yaaddoo jedhu uumeetii jira. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduun guyyaa kanaaf qopheeffannee kana gammaa daawwattanii qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwork afanitti fufuu gama kootiin turtii gaarii.